obboleessa keenya Mahammadiin waliin haasawaa tokko tokko ni taasisna. Mee yaada isa keessa jiru yookaan hawwii qabu irraa mee maal faa kan nuuf qoodu nu faana ta'aa nu dhaggeeffadhaa siniin jedha. Kunoo amma gara isaatti dabarsaa salaamata gaafadhuuti obboleeyyan keenyaaf atis kana booda maatii keenya taateerta waan ta'eef hordoftoota kiyya wajjiniin akka tokko taanee adeemsa keenya yeroo hundumaatti fufnu inshallah rabbi irraa abdiin qaba. Mee salaamataa hidhii jalqabe. Tole inshallah kabajamtootaaf hordoftoota keenya mee guyyaa har'aa kana mee obboleessa keenya kana har'aan guyyaa lammaffaan guyyaa sadaffaan bira oolaa jira. Guyyaa lama waliin haasa'ee sagalee simbiraan ga'een jira. Inshallah amma immoo kunoo mee hawwiin isaa gara fuulduraatti maal akka ta'e waan tokko akka inni keessaa naaf ibsu nanaa sobsiisa. Obboleessi keenya Mahammad inshallah akkasumas namni kuni hawwiin inni kaleessa natti himaa ture har'allee waliin oollee natti dubbataa ture waanuma kaleessa hojjetaa ture irraa waa wal fakkaatudha jechuudha. Ani adeemsa kiyya keessatti miskiina bira dhaabbachuu, nama miidhamaa bira dhaabbachuu, nama kabajuu, dhiiraaf shamara osoo hin jedhinii, xiqqaaf guddaa osoo hin jedhinii, islaama kiristaana osoo hin jedhinii, amantii fedhe haa qabaatu. Ilmi namaa ilma namaa taanaan amantii fedhayyuu yoo qabaate ana magee biratti yoomiyyuu kabaja qabaata jechuudha. Namni kamisiyyuu moyyuu akkas ta'e gaarii ta'a. Amantii kamuu xiqqeessuun, amantii kamuu arrabsuun, amantii kamiyyuu kabaja dhorkuun gaarii miti. Maaliif rabbiin iyyuu quraana isaa keessatti laa ikraaha fiddiin waan jedhuuf akkasuma dirqamni hin jiru. Faman yashaa'a falyakfur faman yashaa'a falyu'min waman yashaa'a falyakfuri jedha hadiisnis. Abbaan fedhe haa amanuu, abbaan fedhe immoo haa kafaruu. Mirga guutuu namaa kennee jira jechuudha. Rabbiin inni nama uume sunuu dirqama amantii kana fudhachuu qabda yookaan dirqama amantii akkasii ta'uu qabda jedhee waan dirqama kaa'e miti. Mirga kennee jira quraana isaa keessatti. Quraana rabbii, kalaama rabbii, jecha rabbii qulqulluudha. Kan namni ittiin daballe, ka fakkeessaa tokkollee hin qabne, ka kooppii tokkollee hin qabne jechuudha. Eegameetu qulqullinaan qulqullaa'ee nu bira ga'e jechuudha quraana rabbii. Kanaafi har'as immoo akkasumatti yoo ilaallu amantii kamiyyuu xiqqeessuuf yaaluun waan sirrii miti. Nama kamuu waliin jiraatama waan ta'eef. Akkasumas immoo amantii kamuu yoo ta'e gaddarratti walitti hirmaata hawaasni keenya. Amantii fedhayyuu yoo qabaate gammachuu irratti walitti hirmaata. Yoo tokkorraa ka'ee namni du'e irratti hirmaateetu du'aa sanallee awaalee wal bira dhaabbata. Gadda sanarratti immoo waan wal bira dhaabbatamuu qabuun walitti fidee wal bira dhaabbatee wal gargaara. Akkasumas immoo yoo fuudhas ta'e cidhas yoo ta'e waamicha walii godhee wal kabajee gammachuudhaan waan qabu waliif ergisee wal bira dhaabbatee kabajata. Uummanni keenya jechuudha. Kaabaa kibbatti baaf lixa bakka maratti iyyuu akkasitti jiraata. Kanaafi yeroo kamiyyuu yoo kaanee amantii tokko ija tuffiitiin ilaalle, amantii tokkos xiqqeessine nurraan bareedu. Maaliif dhaloonni nu booda jiru akkasumatti waa xiqqeessu guddata. Waa xiqqeessu amantii biraa jibbuun amantii islaamaa guddisuu miti. Amantiin islaamaa karaa ittiin guddatu hedduu qaba. Gosa hedduu qaba. Kanneen akkamii dhaloota islaamaa walitti qabdee akka inni baratu gochuu, haga rabbi si barsiise kalaama rabbiirraa waan beektu itti himuu. Kana malee kanneen akka ijoollee biyyoota garaagaraa jiranis ta'e biyya keessa jiranii walitti qabdee haga danda'ame kottaa tokko taanee walitti dhufnee tokkummaa uummannee madrasaa tokko ijaarrannaa yookaanis tokko taanee ustaaza quraana nu qaraa'isu tokko qubsiifannaa, maallaqa walitti buufannee masjiida ijaarrannaa, hanqina masjiida keessa jiru guuttannaa, masjiida rabbii bareechinaa. Karaa baay'eetu jira karaan ittiin islaamummaa kana utubuu dandeenyu jechuudha. Yoo kana goone dhuguma amantii islaamaatiif waan gaarii hojjenneerra. Yoo immoo akkasumatti teenye yeroo hundumaa amantii namaa tuffachuu fi xiqqeessuu qofa ta'e amantii islaamaatiif wanti dabalaa jirru hin jiru. Nurraayyuu deebi'ee namni maal bara? Nama arrabsuu bara. Nama arrabsuun sana akkuma nurraa baratu jecha fokkisaa tokko yoo dubbanne akkuma namni sana nurraa fudhatee dubbatu
yoollee lubbuun hin jiraanne iyyuu hojiin keenya sun babal'achaa deema jechuudha. Yooma waan gaarii dubbanne yoo quraana tokko namni hin beekne tokko yoo nama barsiifnee jenne haga yoo nuti lubbuun hin jirres haga guyyaa qiyaamaatti beekumsi nuti dabarfanne sun babal'ataa dhuma teessi jechuudha. Kanaafi yeroo kamiyyuu waan khayrii waan qulqulluu hojjechuu irratti xiyyeeffachuutu barbaachisaadha. Nama kamiyyuu kabajuutu barbaachisaadha. Namnis yoo hamaa namatti hoole hamaa natti oolte ta'ennee hamaa isatti yaaduun sirrii miti. Eeyyen maaliif yoo namni hamaa nutti oole yaa Rabbi ati gama keetiin natti bal'isi. Abalu kun na miidheera garuu ani deebi'ee san miidhu yaa Rabbi ati karaa naaf mijatu haala naaf mijatu hundumayyuu ati naaf sirreessi. Yoo namni si miidhe silas namni yoo si miidhe Rabbiin biratti numa argata. Hagati miidhe sana Rabbiin biratti numa argata. Kanaaf sana miindaa Rabbitu kaffalaa jechuudha. Inshaallah kanneen fuuldura kanatti hojjechuuf jennu wantoonni karoorfannee yeroo hedduun waan wantoota akkasiitiin wal qabatu waan gorsaa wal qabatuu fi waan khayrii qofaadha jechuudha. Inshaallah. Akkasumas immoo akkuma viidiyoo duraa keessatti isinii ibsinee turre kanneen akka markata adda addaa inshaallah yeroo gabaabduu booda istuudiyoo tokko ni qopheeffanna yoo Rabbi jedhee yeroo hundumaayyuu haala yeroo irratti wal dhabdee akkasumas bakkatti hawaasni walitti bubu'ee rakkoo gandummaa akkasii kana waan akkasii irratti bakka feeneyyuu yoo jiraanne bakka feenittis yoo walitti dhufne nuti Oromoo yoo taane Oromoodha. Akka Oromootti wal bira dhaabbanna. Islaama yoo taane obboleessa akka Islaamaatti wal bira dhaabbanna. Saba biraa kamiyyuu yoo ta'e Islaama ta'ee deemee nutti dhufa taanaan obboleessa ta'eeran maaliif Islaamummaatu walitti dha'aan ta'eef. Islaamummaan dhiigaan adda addan baasu lafeedhaan adda addan baasu. Islaamummaan nama kamiyyuu obboleessa siif godha. Eeyyen akkuma kaleessa gurraachi biyya keenya namoonni seenaa qulqulluu qaban hedduun ni jiru. Kan akka sahaabaa Bilaal fa'aa, Bilaal ibn Rabah seenaa isaa warri qaraatan hedduun hin beektu. Fakkeenya isa yoo fudhanne inni nama gurraachan. Nama gurraacha ta'uyyuu garuu hunda dura bu'ee filatamee garbummaa keessa kan ture garbummaa keessatti dararaa hedduu dabarsee achi keessaa ba'eetu gara Islaamummaatti erga bitamee erga Abaabakriin bitee ka'ee booda rakkoo meeqa dabarsee ka'ee filatamaa ta'e, nama jaalatamaa ta'e, nama seena qabeessa ta'e, nama yeroo hundumaa biyya Habashaa jedhamtu yaadachiisu ta'e, nama hadiisa keessatti maqaan isaa waamamu ta'e, nama azaaniidhaan yeroo hundumaa sagalee isaa gaarii sanaan beekamu ta'e, sadarkaa guddaa argate. Kanaafi yoo hojii qulqulluu qabaanne, yoo yaada gaarii, yaada qulqulluu yoo yaadne sammuu keenya keessatti yeroo hundumaayyuu Rabbiin sadarkaa keenya akkaataan inni ittiin ol fuudhamu hin beekamu. Ilaa har'a rakkoo kana keessa taa'ee biyya rakkoo kana keessa taa'een dubbadha miti. Sababan waan gaarii yaaduuf waan gaarii dubbadhuuf tarii boru Rabbiin sadarkaa kan koo bakka gaarii tollaa kaasuu danda'a. Ammas immoo Rabbii koorraa abdiin qaba. Obboleessa kiyyallee akkasuma kan har'aasitti walamannee waliin ta'aa jirru kana boru Rabbiin bakka guddaatti nuuf baasuu danda'a. Kanaafi fuuldura kanatti wantoonni nuti isinitti himaa deemnu wantoonni nuti hojjetaa deemnu wantoota isin bohaarsaa, wantoota isin gammachiisaa, wantoota diinii jajjabeessu, wantoota obbolummaa keenya gadi jabeessu, wantoota jaalala keenya yeroo hundumayyuu kunuunsu irratti hojjetaa deemna jechuudha fuuldura kanatti. Inshaallah kanaafi mee obboleessa keenya Muhammadiin waliin haasawaa tokko ni taasisna. Mee yaada isa keessa jiru yookaan hawwii qabu irraa mee maal fa'aa kan nuuf qoodu nu faana ta'aa nu dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Kun amma gara isaatti dabarsaa salaamata gaafadhuuti obboleeyyan keenyaaf atis kana booda maatii keenya taateerta waan ta'eef hordoftoota kiyya wajjiniin akka tokko ta'anii adeemsa keenya yeroo hundumaatti fufnu inshaallah Rabbi irraa abdiin qabaa. Mee salaamataa hidhii jalqabi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota magee baga nagaan nu idan isin jecha arranta nagaa akkuma gartee inni kaase wanni gartee hawwiin keenya maali yoonii fi kan jettu taate ana akka mataa qayyatti dhugaadha gartee diini islaamaa irratti khairii dalagu akkasumas as deebisi nama gartee khairii carraaqu khairii dalagu bakka kamittuu jechuudha nama gartee khairii dalagu
ta'uu hawwii qabna inshallah warra sarabbi nu haa godhu. An hawwiin kiyya silaa an akka mataa kiyyatti maali yoo kan jettu taate ani inshallah maaliif nama gargaaru akkasuma nama dhukkubsatees bira dhaabbatu akkasuma nama rakkatees jechuudha gargaaru akkasuma gaa ni jiraame ilmi namaa kun waa hedduu jechuudha si hawwisiisa. Kanarraa masgida rabbiitillee yoo dandeesse waan dandeessu bira dhaabbachuu yoo dhabdee waamoo hundayyuu dhabdes jecha gaariidhaan akkuma duraan dubbannee dabarsine sanatti jecha gaariidhaan sadaqachuu jecha gaarii takbiiraa yoo jettee kullu tahliilatiin sadaqaa kullu takbiiratiin sadaqaa alkalimatu xayyibatiin sadaqaa wantoonni jechoon nati irra deddeebitee laa ilaaha illallah muhammadur rasulullah jettu hundi sadaqaadha. Akkasumas allahu akbariin takbiiraa nati jettu hundumti isaa sadaqaadha. Akkasumas immoo jechoonni gaggaariin hundi isaatu sadaqaadha jedhamee waamama. Rabbi biratti waan gaariidha miindaa gaariidhaan namaaf yaa'a jechuudha. Kanaaf hojii jajjabaa hin qabnu waan ta'eef nuti immoo gama rabbii keenya karaan ittiin rahmata kajeellu wantoota akkasii kanaan wal qabata jechuudha. Ilmi namaa tokko yoo niifi gartee jechuudha dandeettii gartee qabeenyaan ittiin waan san jijjiirtu yookaan bira dhaabbattu yoo hin qabaanne maaliif nasbee fi sanarratti jihaata godhu ijaa dura. Achirraas deebisi nama gartee jechuudha mataa ofirratti gaafa jihaata goote as deebitee humnateetiinis hanga dandeessu bira dhaabbatta. Ammoo sanirraas deebisi yoo waan gartee rabbiin gaanutti beeku dhugaadha akkuma atilleen jechuudha haaftee yoo waan biraallee gartee jechuudha karaa gartee diinagdeetiin illee kan dadhabnu taate ilmi namaa tokko yoo sagaleedhaan bee gartee warra jee sagaleen isaa sun ni dhagahamte. Sagalee uummata musliimaa biratti ni dhagahamte jechuudha. Fudhatama guddaa argata. Kunuu jechuudha maali yoo niifi gartee inni sun as bee irra kayyu taate isa sanii akka waan gartee bira dhaabbatee yookaan ijaaree jira. Yoo irraan tana as deebisi eebba takkaatu jira yookaan eebba gartee quraana haa ta'u markaza irratti amma namni hedduun barataa jiran. Markaza kanarratti irraan tana oodootti gartee beeksisa tokko nuuf godhii siin jaani as baatee beeksisa yoo gooteef irra caalaa atis beekumtiis horataa deemta. Akkasuma as deebisi suhamnillee siif deema.